Sukkarrinis wanni hundi gabaree biratti argamti. Wanni Moolaa laaboleessa. Ofitti hin bareedee egaa. Aboo anuu buna dhadhaan kaamee fakkaadha ammoo guyyaa lamaan kan dhadhaan dhuge. Maal isa qarqara qabduun? Qobboo dhadhee. Obbolee keelaa qobboo guurtee deemte. Waan hunda magaalaa dhaqatuun hin jiru yaa obboleessa akka argite. Nuti waan hunda ni bitanna. Asitti Kunoo kun hundi luma dura balbaluma dura ciisa. Asitti waan hunda qaabnu asumaa guuratanii yaa obboleessa. Awo maashaallah rabbiin nama badhaasu akkanuma malee. Amma laal. Dammireemta. Sankoora bira yaanare. Keessan shankoorri. Eegeen. Keessuma deemnee nyaannare. Kanamaa yoo shankoora namaa keenya jiru yoo ajaa'iba yoo shankoora. Kana maatii miti beektee kana maaltu nutti dhiisa. Haya boo. Wanni hundi Abbaan koo ofii fuudha nyaata yaa boo kan waan tokko fuudha tokko. Waan hunda hin bitan laal amma waan isin ajaa'ibu. Waan isin ajaa'ibu. Maatiin Sumayyaa fa'aa waan takka magaalaan bitan waan hunda harka ifiitiin godhatan. Waan hunda. Hiiga. Akkatti jireenya baraa isinis warri magaalaadhaa agartee bittaan isin rakkifte. Ha? Muuza bituun hin jiru. Wanni hin jirre hin jirtu jimaan isa suma irraa beekadha. Hiiga obbolee laala jimaala. Hee? Laala muuza obbolee qiila. Pa aboon numa dhalee duuba. Maasii. Yaa kun numa dhalee immoo. Pa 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 maashaa Allah. Ha? Yeroo gartee yeroon ta misoomatii mootummaan misooma gartee misoomadha yeroo gartee mootummaan isiniin jedhu namni rafeetuma quufee qama'ee taa'ee gartee lafa dachiidhaan akaafee harargee sanatti lafa akkatti keessa akaafaa garaan qotateetuma ganama erga hojjaa dhuguu eegale obboleeyyan kiyya laalaame eegaa. Amma hoggan akkana jedhu kana amma harargeetu koo osoo hin ta'in anis hararguma anis hararguma dha natti haaruu fi miti dhugaadha. Kun amma asirratti misooma irratti wal gorsuudha. Waan mootummaan keenya nuun jedhe bu'aa isaa arguudhaaf akkana barbaachisa. Laal mee ati muuza kana laala. Laala muuza kana meenuma laala obbolee kiyya. Mana isin garsiisa mee. Mana bira wanni kun mee gaddaa wanni seena. Laala laala. Laala muuza laala mee. Way ajaa'iba maasha Allah. Laala. Maatiin tun waan takka hin bittu jechuudha obbolee kiyya. Waan takka hin bitan laala muuza laala. Fa maasha Allah maasha Allah. Akkatti gadi hin du'a. Laala achi keessa laala hoggolaaltan laala hola. Gartee? Isin ajaa'iba waan takka hin bitan. Gaduma baniituma kutatanii bunni as jira. Wanni hin jirre hin jirtu. Amma laal gaara kana keessa hoggaa laaltan laa kunoo. Jalaa dhufne gaarri kana. Kun jimaadha laa kun jimaa. Mee gaara laa gaara isaan jala tattaan laa laa mee gaara kana isin garsiisa laa laa gaara. Laa laa beela gartanii gaara laa. Ha laa gartanii gaara. Laa. Laala qabeenya laala laala jimaanis harargeenis jimaanu malee namni hin qabu hogga jettan hunoo jimaallee ni jira asilleedha wanni hin jirre hin jirtu muuzinillee ni as jira wanni takka wanni hin jirre hin jirtu jechuudha. Qabeenyi uumamaa guutuun guututti jira kottu be kottu kana dura deemsiif beeka. Haa kottu gadda. Eega rabbii yeroo fuutu nama sii ol irraa fuudhi jedhe warra sii olii warra agartee waan hunda qabu. Eega yeroo kennitu immoo laali miskiina warra nama sii gaditti kenni jedhe. Tanaafan laalee anillee ganda waa qabu irraa fuudhe. Hogga fuutan isinillee laala warra waa qabu irraa fuudha. Laala mee qabeenyuma uumamaa kana laala. Amma kun maali buna? Buna. Allahu akbar. Mee kottu kottu kottu. Pa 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 pa. Eh? Mana lee qabla? Way ajaa'iba ajaa'iba. Ha? Diimatee dhumeetii barre osoo kan diimatee argitee fa'aa hedduu bareeda. Hiiga. Irraa guurame. Irraa guurameeti. Yaa obboleeyyan kiyya buna laalaa gaa buna Kan laalaa. lammata ol deebi'e. Laalaa laalaa. Maatii Sumayyaa fa'aadhaa qabadhaa gaa. Isinii galee karaatun bahin malee amata makiinuma isaaniitiin yaana. Haan isillee ni binna rabbi. Inshaallah. Inshaallah. Inshaallah abdii rabbi. Obboleeyyan kiyya. Amma akka jaan amata rabbi makiinaa teenya isin ergina jedhanii nullee rabbi nu haa bichisiisu san duratti Sumayyaa kan jettu. Haga abbaa abboon faan nu bitan rabbi nu eegini. Nu haa bichisiisu nutillee. Hiiga obboleeyyan kiyya. Walumaanuu nu Karaatu xiqqisho fokkataadha. Makiinaan manaa karaa kana deemuun taatu jechuudha. Silaa qaata bitan. Isinii galee obboleeyyan kiyya. Ayisuuzii gurguddaa san malee wanni karaa kana Ayisuuzii gurguddaa gartan gaa aruuza yeroo galchinu aruuza soddaadha. Aruuza soddaa gaa obboleessa Sumayyaa yeroo galchinu gartani. Abboo mayaaba. Buna barkun. Pa. Yaa obboleeyyan kiyya meenuma laala. Aboo irraa dhume malee. Pa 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 pa. Baloo baloo baloo. Mee asiin gad laala obboleeyyan kiyya. Pa. Maashaallah jee wallaahi. Maashaallah. Iddoon tun Arsii Gololcha Minneeti. Gololcha Arsii Gololcha jamti. Aanaa Waraguu. Aanaa Waraguu Qawwii. Ganda Waraguu Qawwee. Waraguu Qawwee ganda aanaan Gololchaa mire aanaan Gololchaa. Aanaan Gololchaa dire. Aanaa Gololchaa ganda Waraguu Qawwee. Kofoo gaddeeffadhu darasatti namni si beeka. Namni si lallaalaara waan akkanaa kana dhiirtasi. Dhiirti asirratti. Kan hunduu gaafa takka irratti deemnee deemnee. Aa lakki dhiirti si lallaalti. Dhiirti si lallaalti waan akkanaa kana nun jinati. Eegale namni sanuu dhiirti. Aa bareenni isin laaltanii gartan tun kun obboleeyyan kiyya. Bareenni isin laaltanii gartan kun ganda kana keessatti dhalate jechuudha. Goda kana keessa laala laala laala. Yeroo ammaa kana gartee bareeda baadiyyaa keessatti barbaadanii obboleeyyan kiyya. Amma miciyyoon tun amma hiiga budaanna jalaa nyaatin hagaayi intala Arsiiti. Hiiga inumaa bareeda deemta yookaan gad dhufte. Bareeda deemti yookaan aboo anuu buna dhadhaan kaamee fakkaadha ammoo guyyaa lamaan kan dhadhaan dhuge dhadhaa kana akkatti finniisa hunda narraa dhiqe obboleeyyan kiyya. Finniisa illee narraa dhiqame gartanii. Mee laala amma gaafa na adaamaa jiru ni beektan obboleeyyan kiyya waan an fakkaadhu. Amma laal waan an fakkaadhu gartanii amma. Ta boo ifitti hin bareedee egaa. Eh? Ah, akkatti Arsiin unoo akkatti gaa dhadhaa fi daa'ima si nyaachiftee galaa galaa si goota keessaa galuu si kutte jechuudha jaalalumaan. Isin galee obboleeyyan kiyya. Amma namni taa'i taa'i siin jedhu hin jiru ifumaaf teessa feete. Eh? Ogoy iddoo kan qubne gaa. Iya. Akka kun. Yaa Rabbi Allah. Ha? Pa aboo muuza paloo paloo laalame. Pa maashaa Allah maashaa Allah. Laala muuza akkatti dhalee gadi hin du'u laala obboleen kiyya. Erga gamasii deemne muuza fi buna fixuu dadhabne jechuudha. Laala mana nu jalatti laala mana la. Ha laala. Kun mana. Kun achi jalaan laala. Kunis mana. Isin gartanii mana moo mul'atu? Ni mul'ata. Isin galee manneen keessa jiranii jechuudha. Eh, jiran. Deemree maal eh? Eh? Maasha Allah, maasha Allah. Ha? Fa. Ha? Kunoo gaa guyyaa gartee guyyaa tokko ka Rabbiin gartee ni dhayxaa. Guyyaa tokko gammadiin hin jirti. Guyyaa tokko gammadii. Gaddiin hin Guyyaa tokko gaddiin ni jirti. Guyyaa tokko gammadiin ni jirti. Eh wallahi. Ha? Alhamdulillah. Ija babaasuunis hin jirtu amma. Rakkoo duuba bal'ooti jira. Ija babaasuunis hin jirtu. Otoo ija babaaftuu tarkaa qabdu dhabda jedhanii. Ija babaasuunis hin jirtu amma tam harkaa qabnu jabeeffannu malee. Egaa obboleeyyan kiyya. Amma gaa kallattumaan gartee Dhaloonee amma shankoora ittan san. Shankooraa tokko mannoo. Eh? Kaloofne. Dhaloonee. Hayyee gaa buleen kiyya nu faana turaadha hin bayinaadha shankoora bira geenye jirra. Hundi bunaa beekadha buna keessa yaa'u jirra. Sini galee. Eh? Hunoola. Shankoora bira geenye jirra obsa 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 shankoora bira geenye jirra. Shankoora bira geenye jirra. Maasha Allah maasha Allah. Maasha Allah. Shankoorri kana ta'uun wageenni. Biyya tanarraa fakkeenya fudhadhaa warri gartee misooman dalaynellee biyya tanarraa fakkeenya fudhadhaadha obboleeyyan kiyya. Kun akkatti namni biyya misoome mana cinatti shankoora dhaabee buna dhaabee barbareen akka keessa jirti timaatima keessa jira muuza mee kaameraa tokko qabe muuzni akka keessa jira wanni hin jirre hin jirtu obboleeyyan kiyya. Kanoo beekta. Warri gartee hin beeku maal kun Keefi jedhamti qalli natti hin ni nyaatamti Ni nyaatamti. tiriin eessa Tiriiruun lola. hin bilchaanne gaama Bilchaattu miti giseen isee akka wanti qotti deemte. Irraa nyaatamee dhume. ganaadhaati. Keefi beekuu danda'an. Kun obboleeyyan kiyya firiin isiidhaa tana. Firiin isii tana. Anis hin beeku waa'ee ijoollee Arsiidhaa ni beektanii. Ani hin beeku garuu hogga bilchaattanii mee hojjetanii gaafa bilchaattallee ni deebina. Kan beekuun gororaa jiru. Waan keenya ana Harargeedha malee jaarsi biyya Arsiidha. Kunoo keessa kan nu dhiisanii shankoora keessatti deemaa nyaadhaa biyya keessa ofiisatti deemadha. Jala deemnee kaameeraa jala deem. Obboleeyyan kiyya amma qabsannee dhuma nyaannu nyaatu yaa naa gadhadha shankoora. Bareedaa kaalaas. Moo dawwee nu namni jiru dawwee. Ni mul'ataa misiri? Ee. Aboo. Achi gara maal tasaa gara akkatti maal akkatti akkatti jedhamu. Akkaataa hin qabu. Kaduma qabu. Galma qabaa jiru. Yaa sinda kaayera. Jalaa itti qabare. Kun olaanaa obboleessa. Kunoo la. Ta. Laala obboleeyyan kiyya laa shankoora la. Maashaa Allah maashaa Allah maashaa Allah. Ha? Misooma jechuun kana obboleeyyan kiyya misooma jechuun yeroo mootummaan misooma misooma shigginyii dhaaba waa magaalaa irraa hin bitina gurguratuu malee waa hin bitina hogga mootummaan isiniin jedhu. Egaa Oromoon gartee misooma dalaguu dhabuutu duubatti nu hambise silaa akkatti gartee waan hunda harka ifiitiin dhaabbatanii wanni hundi rakisa hiyyummaan hin jirtu biyya namaa deemanii dalaguun hin jirtu. Amma maatiin kun waan takka hin bittu waan takka hin bittu yoo gurguruu taate malee biratti barbaadanii jechuudha. Isinii galee? Amma Arsiin guutuun kanaa beekadha. Arsiin guutuun kana. Egaa waan bichaa miti Arsiin hundi kanuma. Nuti gaafa duraa Arsii maa dhaadanii maaliif nutti dhaadan Arsii jenna. Edaa wanni dhaadaniif Tennee nyaannu. isumaatu ta dhaadanii eegatta. Ah, Eh? Ati agana quufuun nyaatirre. Eh? Egaa bolee namni. Naaf jabbireeti kunuus hin gahu. Eh? Addatti naa jabsinallee. Qohiga. Eessatti irraa jabsama? Agana agatti nyaadhama. Eh kichaayii agaa. Asitti wadaa. Kichaadhaa miti egaa. Hoora kanaaf kan fudhadhas. Mateo. Nan cabsa dhagaanis. Oorruu keessa irraa duubaree. Egaa. Kana hunda maaltu fixa yaabo? Egaa. Oorruu keessa jira. Yoo ittuma boonaa nyaanne malee suuta. Wanni suuta nyaata. Kunoo kunoo bareedaa miti. Natti wal fakkaatee. Mee kana. Bareedaa miti. Natti wal fakkaatee wayii. Bareedaa laata. Kunoo hedduu bareedaadha. Furdaadha. Waan dhedheeran egaa akka waan qajaajadee Banana. Egaa. Way jireenya baadiyyaa. Kana qabdi jedhiin. Harargeen teenya gaa jimaa cinaadha waan biraa dhaabaa godhee. Egaa. Jimaa cinaa waan biraa dhaabaa jimaa qofaan nu fixinaadha. Asumaa jimaan hogga namni jimaa tuqe jimaa maa tuttan jennee miidiyaa kanarraa dhufna. Aboo yaaboo. Eh? Yaa maalumaan caccabsina adda. Jimaa isaanillee inni qabanii jimaa cinaa waan biraa dhaabuun haa nu barattu nutis. Egaa. Eh? Nutis jimaa cinaadha waan biraa dhaabuun haa nu barattu. Qoyme Akkatti nyaatta. akkamiin godha? Yaan dandeettaati waan danda'ani. Kan akkatti wanni hin mummuru malee hin danda'amu. Maal amee obboleeyyan kee? Yookaan haa jammari. Akkamitti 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 dhaabama? Laala amee obboleeyyan kee laa. Haa nyaannu Amira isin deema. jecha. Laala amee obboleeyyan kee laa. Ha? Foon kana laala. Sukkarrinis wanni hundi gabaree biratti argamti. Wanni mootummaan misooma misooma jedhuuf wanni hundi as jirti jechuudha. Sukkarri kanarraa tolfama obboleeyyan kiyya. Isinii galee shankoora kanarraa sukkarri tolfama jechuudha. Wanni takka wanni biraa gartee haalaarraa dhufe hin jiru. Zayitiin mukarraa oomishamuu jira. Sukkarri mukarraa oomishamuu jira. Loowzii fi ni beektan obboleeyyan kiyya. Zayitii mataadhaa tana dibatan tana ni beektan bakki isin irraa waan isin irraa oomishamtu. Isinii galee zayituunonni muka zayituuna jedhamurraa tolfama. Tanaaf mootummaan qabeenya uumamaa kana gartee kan Rabbiin uumamaan badhaase kana lafa ha biyyi ifii Rabbiin hin uuminiif ifii gad dhaabadhaa oomisha. Misooma jabeessaa wanni mootummaan jedhuufi wanni hundi kanarraa oomishamti. Laalaame haa. Haa. Naa kenni. Haa. Kanaaf xiqqaa kan xiqqaa naa kenni. Hono ho kana Kana naa kenni kana. Karraa si baasa kana ho. Hai. Anaa rakkadhu. Maal kashaan dandeettaa qoluu dandeetta. Anaa sii jiran si ati bilchaata qofa nyaadhu anaa sii sollofsa. Ha? Iya. Pa, menu mana lah boleh kaya? Ha? Haa nyaannu jedhiin gaa. Haa nyaannu gaa laa laa laa. Sukkarri kanarraa oomishama. Warri magaalaa gashan koora binneen nyaata ture ni beeytanii akkatti namni cabsatee nyaata jiru. Kunoo gaa maatiin kun biyya tana keessatti bunas shankooras waan hunda waan hunda waan uuma rabbiin uume kana guutuu gaduma banii hulaa duraa san barsanuu fagoodhaa miti yaar. Akka nuti gartee magaalaa tetteenye oorruu baadiyyatti baanu sanii miti. Asitti manas idduma keessaa qabanii bakkuma jiran tanaatu iddoodha guutumatti. Wanni hundi jimaan as jira, bunni as jira, barbareen, timaantim, kuduraan wanni hundi as jira. Haga shankoora kana gahutti jechuudha. Laalaa ajaa'iba godha. Keessa deemtetuma hasii ta'e jabaa kana keessaa laallattee cimaa keessaa gaa gootee cabsatte jechuudha. Isin galee magaalatti maallaqa inni itti bitamu ni beektan shankoora kana. Shankoora dila kana hoo kaameeraa isin qaqqabni. Kaameera hin argu waa dukkana qullaal karaa keessa deema malee obboleen kiyya. Booyii keessa waan jirruuf hin Booyii keessa jira jechuun nuti. Isinii galee karaaniyaa keessa jirra. Tanaafu shankoorri dilli kun magaalatti yoo gabbuusan qabeenya guddaadha obboleen kiyya maallaqa nagaa jechuudha. Tanaafu akkanaa isiniin jenna. Egaa obboleen kiyya shankooras gartanii jirtanii. Daawwanni daawwachiifni keenya egaa akkuma itti fufetti jira. Insha Allahu ta'ala ammallee viidiyoo sanatti aansee viidiyoo biraatu jira. Nu faana turaa isiniin jenna. Ciao.